Surgery እኮ 40 ግራም ወርቅ አንገቷን ያደረገች። የመድኃኒዓለም ያለ፣ የአባቴ አምላክ ያለ፣ የጌታ ያለ፣ የሴት ቅናተኛ፣ የሴት ምቀኛ እኔ የምለው እነኚህ ሁለት ሰዎች ባላቸው አንድ ነው እንዴ guys? ሁሌ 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 ሰው ይሰለቻል፣ ሰው ይታረቃል፣ ሰው ይረሳል፣ ጥላት ይሞታል፣ ጥላት ይፈርሳል፣ ጥላት ይነቀላል። የእነኚህ እየበቀለ ነው እንደሚሄደው። ባላቸው አንድ ነው። ባላቸው አንድ ነው። ወይኔ ባላቸው አንድ ነው። ሁሌ ሁለታችሁም ከአናታቸው ሁለቱ አትወርዱ። ሱብሃን አላህ፣ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። እዝጎ ማረና ክርስቶስ፣ እዝጎ እዝጎ እዝጎ፣ የኢትዮጵያ ሴቶች እዝጎ እዝጎ እዝጎ። Jirra jirtuu hordoftoota sagalee tanaa, annagaa guutti lafa jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Har'as viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufeera. Viidiyoon kun har'aa kan inni xiyyeeffatu dhiirri tokko yookiin jaalalleen kee tokko isa sirrii isaa si jaallachuusaa maaliin akka ati beektu isa bu'uura ta'e qabxii har'a an isiniif kaasuu barbaadu. Kanaaf iccitii kanarratti akka isin xiyyeeffattanan barbaada. Jaalala keessan keessatti hiikkaa isa guddaa isiniif laachuu danda'a. Jaalalli keessan nageenya qabamoo hin qabu? Jaalalli keessan mi'aawaadha moo mi'aawaa miti isa jedhu irratti. Kanaaf hiriyyaa akkamii qabdu? Hiriyyaa akkamii qabattanii jirtu? Hiriyyaan keessan san jaalala sirrii isiniif qabamoo yookiin bifa ijoollummaa keessanii kantuutti dhabaa jirtu, yeroo keessan waan hin taane irratti dabarsaa jirtu isa jedhu gaaffii keessaniif amma xiqqoo ta'etti deebii isinii laachuu danda'a jechuudha. Viidiyoon kun kanaaf jaalala keessatti hedduu isin gargaaruu viidiyoo danda'udha jechuudha. Viidiyoon kun yoo isin fayyade shamarroota biraatiifis share gochuu hin dagatinaa. Warri chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo yeroo hundumaa viidiyoo akkasiif gorsa akkasii kana qabadhee waan isiniif dhiyaadhuuf subscribe gochuu, akkuma kana viidiyoon yeroo hundumaa akka isin ga'u mallattoo bilbilaa sana tuquu hin dagatinaa. Gara viidiyoo koottan isin dabarsa. Egaa akkuma dursee isinitti hime, jaalala keessatti jaalalleen kee tokko fedhii jaalalaa siif qabu yookiin immoo jaalala dhugaa siif qabu irratti jaalalli sun sirrii ta'uusaaf dhugaa ta'uusaa maaliin akka ati madaaluu dandeessuu fi haala akkamiin beekuu akka dandeessudha jechuudha. Egaa jaalala keessatti jaalalli tokko dhugaa ta'e taanaan yookiin immoo jaalala sirrii ta'e taanaan wanta ati hin barbaanne tokko akka ati barbaaddu yookiin immoo wanta ati gochuu hin feene tokko akka ati gootuuf si dirqisiisuu kan hin dandeenye ta'uusaa beekuun barbaachisaadha jechuudha jalqaba irratti. Kana yeroon isiniin jedhutti immoo dhiirri tokko si jaallate taanaan, ati kan isaati, akka kan isaa taate si amane taanaan, wanta ati hin feeneef wanta ati hin jaalanne tokkorraa of eeggannoo godha. Wanta ati jibbitu tokko gochuufis dirqamuu hin fedhu jechuudha. Kun immoo jaalala siif qabutti amanee, akka ati kan isaa taate amanee result jaalala isaa eeggata malee wanta kamiyyuu jarjarsuudhaan yookiin immoo wanta ati hin feene tokko sirratti fe'uu hin barbaadu jechuudha humnaan. Kanaaf jaalalli inni dhugaan isa tokko gammachiisee isa tokko gaddisiisuu, isa tokko ijaaree isa tokko cabsuu isa kanarratti hin xiyyeeffatu jechaadha. Isa tokko fedhii isaa gammachiisee wanta inni barbaadu erga argatee booda isa tokko immoo sammuudhaanis ta'e saayikooloojii miidhuu akka hin qabnedha jechuudha. Saayinsiin isaa kan itti amanu. Kanaaf jaalalli inni sirriin tokko wanta ati hin barbaannetti walii hin galu yookiin wanta ati jibbitutti dirqama akka ati accept gootu yookiin dirqama akka ati raawwattu sin dirqisiisu jechuudha. Kanaaf jaalala dhugaa keessa namni jiru tokko immoo wanta kana sirriitti hubatee beeka yookiin sirriitti galii fi jiraata jechuudha. Kanaaf jaalalleen kee ati waliin jirtu yookiin immoo hiriyyaan kee sana amaloota akkasii isarratti arguu dandeessaa? Amala akkamii qaba? Wantoota akkasiitti yookiin immoo result akkanaa kana isarratti arguu dandeessaa? Yoo isarratti argite inni kun jaalala sirreessiif qaba yookiin baay'ee hedduu akka inni si jaalatudha jechuudha. Yoo kana hin goone ta'e rakkoo uumamuuf wanta ati hin godhu jette irratti waliigalee of eeggannoo godha taanaan, waan hundumaa irratti, wanta ati hin barbaanne irratti, wanta ati barbaaddu irratti attentioniidhaan of eeggannoo godha taanaan, inni kun jaalalli isaa isa sirriidha jechuudha. Wanta ati hin barbaanne tokko gaafachuu gaafachuu dhiisuu isaa miti. Namni tokko wanta tokko gaafachuun kanuma jirudha. Gaafataan gowwaa hin qabu jedha Oromoon. Haa ta'uyyuu malee gaafachuu isaa otoo hin taane wanta gaafatte sana ati lakki jettee inni dhiibbaa sirraan ga'ee dirqamaan akka ati raawwattu taasiseera taanaan, inni kun jaalala isa sirrii miti. Siif of eeggannoo godhee hin jiru jechuudha. Namni dogoggoruu danda'a, waan hin taane si gaafachuu danda'a, wanta ofiisaa barbaadu yookiin wanta fedhii isaa guuttachuuf si gaafachuu danda'a. Inni bu'uurri isa kana miti. Erga si gaafatee booda deebii ati itti laattee fi yookiin immoo deebii ati deebisteef irraa ka'ee maal godha yookiin maal raawwata namni kun? Gaaffii tokko si gaafateera, wanta ati hin barbaanne tokko, wanta ati hin barbaannedha wanti sun rakkoo sirratti uumuu danda'a yookiin siin si miidhuu danda'a. Sababa kanaaf ati itti walii hin galle ta'uu danda'a. Haa ta'uyyuu malee, jaalala nageenya hin qabne yookiin immoo jaalala sobaa namoonni qaban yeroo hedduu selfish warra ta'anidha. Warra fedhii isaanii qofaaf fiigan, warra fedhii isaanii qofa guuttatan jechuudha. Kun immoo yeroodhaaf namoota si barbaadanidha jechuudha. Yeroo tokko tokko akka maastikaa si alanfatanii si gatuu namoonni barbaadan, namoonni fedhii isaanii qofaaf fiigan ni jiru jechuudha. Kun immoo dheebuu isaanii bahuuf namootatti fayyadamanii namoota gatanii deemuuf wantoota akkasiitiif warra dhama'anidha jechuudha. Kanaaf wanta inni siin jedhe yookiin wanta inni si gaafate tokko, "Bakka ani kana hin barbaadu, kana gochuu yookiin kana raawwachuu hin barbaadu," jetta. Wanta ati hin barbaanne sana sababa mataa kee qabda yookiin wanta ati hin feene sana sababa mataa kee qabda jechuudha. Wantoonni akkasii kun yeroo qabu, yeroo isaanii qofatti ta'uu qabu jettee wanta ati itti amanteef ta'uu danda'a. Haa ta'uyyuu malee, "Ati waan nan jaalanneef, ati waan nan barbaanneef," jechuudhaan akka ati aartuu fi akka ati gadditu yeroo hundumaa gochuudhaan dhiibbaa sirratti godhee wanta sana utuu ati hin barbaadiin akka sirratti raawwatu barbaada jechuudha. Yookiin immoo dhiibbaa sirratti gochuudhaan akka ati raawwattu godha jechuudha. Kun immoo jaalala isa dhugaa yookiin isa sirrii ta'e hin agarsiisu jechuudha. Inni kan biraa, jaalalleen kee tokko yookiin namni ati jaallattu, namni ati kan kooti jettu sun gara fuulduraa si waliin karoora qabaachuusaa mirkaneeffachuu qabda. Maaliif? Namoonni tokko tokko yeroo baay'ee fedhii foon isaanii qofaaf kan isin duukaa kaatan ni jira. Fedhiin foonii immoo ni darba, ni raawwata. Namoonni tokko tokko, fakkeenyaaf, amma foon nyaachuu yoo barbaaddan, foon yeroodhaaf dharra'uu dandeessu. Fakkeenya, nyaata yeroodhaaf beela'uu dandeessu. Haga beela sana baatanitti yookiin immoo nyaata foonii sana hamma dharraa isaa baatanitti qofa kan isin dharraatan, kan isin beeloftan jechaadha. Sunii booda gaafa quuftan kabiraati kan isin hawwisiisu. Namoonni baay'een fedhiin isaanii akka kanadha. Haga waan barbaadan argatan qofatti kan isin duukaa fiigan jechaadha. Kanaaf wantoota kana mirkaneeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Kun immoo sababa jaalalaatiin isin bira dhufu, "Sin jaaladha, siin du'a, siin gaggaba," jechuun jalqabu. Gaafa fedhii foon isaanii sana raawwatan yookiin gaafa fedhii foon isaanii sana eeyyamtanii fi akkuma isin waliin raawwataniin isin jalaa baduu yookiin isin jalaa dhokachuu danda'u jechuudha. Calqaba irratti hamma dafqisaa bu'utti "Sin jaaladha, siin du'a, siin gaggaba," jedhe taanaan, dhuma irratti akka si jibbu beekuu qabda. Kun amala fedhii foonii agarsiisa jechuudha. Kanaaf dhiironni akkasii gara fuulduraatti isin waliin homaa tokkollee karoora hin qaban jechuudha. Asirratti wanti isin beekuu qabdan tokko immoo, dhiirri tokko gara fuulduraatti si waliin karooran qaba jedheef si jaalata jechuu miti. Karoorri isaa kanarraa qofa otoo hin taane, erga wal fuunee booda kun raawwachuu danda'a. Erga wal fuunee booda, gaa'ila keenya booda wantoonni akkasii kun ta'uu ni danda'u inni jedhu keessa galuu qaba. Wal fuunee yookiin gaa'ila dhaabbannee inni jedhu keessa galuu qaba jechuudha. Ammarratti wanti gochuu qabnu tokko, ammarratti wanti raawwachuu qabnu tokko, ammarratti wanti karoorsuu qabnu tokko gaa'ila boodas wanta ta'uu qaba jedhee kan itti amanu ta'uu qaba jechuudha dhiirri sun. Caalumayyuu immoo wanti isin dursa itti kennuu qabdan waa'ee gaa'ila keessaniiti. Calqabuma irratti nafuu taa'uu, "Ani sitti heerumuun barbaada, ati hoo maaliif, karoorri kee isa kamidha? Gara fuulduraatti na fuudhuuf, na waliin jiraachuuf, na waliin maatii horachuudha wayi?" inni jedhu keessa keessan galuu qaba jechuudha. Jaalala dhugaa siif qaba yoo ta'e, wantoota akkasii kana sirrii isaa isa irratti arguu dandeessu yookiin immoo karoora akkasii kana isa irratti mul'ata jechuudha. Kanaaf dhiirri sun jaalala dhugaa siif qaba taanaan, waan hundumaatti jarjarsuudhaan si waliin raawwatu jechuudha. Wanti kamiyyuu hin qaqqabama, hin godhama, raawwatama, hin ga'ama jedhee wanta itti amanudha jechuudha. Inni kabraa kanaan sitti himuu barbaadu, inni bu'uura ta'e, siif yeroo qabaachuudha. Siif yeroo qabaachuu yeroon siin jedhu, walquunnamtii saalaarraa adda kan ta'e yeroo siif kennee si waliin bashannanuu. Fakkeenyaaf, hoteela tokko seentanii, suuqa teessanii achitti wal dhungachuu, waliin haasa'uu otoo hin taane, lafa bashannanaa tokko nama tokko otoo hin sodaatin, sodaa tokko malee jaalala siif qabu ibsuuf, lafa silent bootaas haa ta'u, karaarra deemus haa ta'u, iddoo kamiyyuu siif yeroo kennee haasawaa gochuu, si waliin marii gochuu, si waliin bashannana gochuu jechuudha. Dhiirri tokko kana yoo godhe, jaalala isa sirrii akka inni siif qabu beekuu dandeessa jechuudha. Yoo kana hin ta'u ta'e, yeroodhuma sana dhufee si argata taanaan, akkuma sanaan "Algaa deemna" siin jedha taanaan, yookiin fedhii foonsaa si waliin raawwachuu barbaada taanaan, inni kun jaalala isa sirrii otoo hin taane, inni fedhii foonsaa guuttachuu qofaaf nama fiigu ta'uun beekuu qabda jechuudha. Haa ta'uyyuu malee, public bootaa ta'e yookiin immoo namoonni hedduun lafa baay'atanittis haa ta'u, namoonni bakka jiranitti firii taatanii, haasawaa gootanii, shayii dhugdanii, waliin taphattanii, kolfitanii yoo deemtan, inni kun jaalala isa sirriidha. Jaalala isa dhugaa siif qaba jechuudha. Namni kun sirraa fedhii foonsaa otoo hin taane siin barbaadeeti jechuudha kan inni dhufu. Haa ta'uyyuu malee, jaalala dhugaa warri hin qabne wanta kana gochuun isaanitti ulfaata. Wanta kana gochuuf matumaa humna hin qaban jechaadha. Onnee hin qaban. Wanta kana sirriitti raawwachuuf homaa confidence hin qaban jechaadha. Fakkeenyaaf, namoonni, shamarroonni hedduun beekuu dandeessu. Waggaa 2, waggaa 3 hiriyyaa qabattanii otoo jirtanii guyya tokko waliin shayii dhugdanii hin beektan. Guyya tokko wajjin saatii tokkoof waliin bashannantanii hin beektani. Kana sirriitti ni beektu jedheen yaada. Inni kun jaalala isa sirrii waan hin taaneef jechuudha. Namoonni akkasii isin waliin saatii dheeraa taa'uu hin danda'an. Kanaaf wantoonni kun kana dura kanan isinitti hime irraa fedhii foon isaanii irratti kan hundaa'an jechaadha. Namoonni akkasii kun isin waliin daqiiqaa muraasa taa'uu hin danda'an. Yoo taa'anillee isin waliin walitti bu'anii yookiin isin lolanii deemuu danda'u. Wantoonni akkasii isaan hin dandeessisu jechuudha. Namoonni tokko tokko namoonni akkasii kun isiniif jaalala dhugaa waan qaban isinitti fakkaachuu danda'a. Haa ta'u iyyuu malee inni kun jaalala isa dhugaa miti. Jaalala isa fayyaa qabeessa miti. Namoota fedhii foon isaanii guuttatanidha. Akkuma kana dura viidiyoo koo keessatti hojjedhetti namoota oliif gadi fiiguu baranidha jechuudha. Namoonni akkasii kun immoo fedhii isaanii erga guuttatanii yookiin immoo waan barbaadan erga argatanii booda isaan deebitanii hin argitani. Kanaaf yeroo fudhachuu kan isin qabdan. Dhiira tokko callistanii itti of gatuu hin qabdani. Iccitii keessan itti himachuu hin qabdani. Daftanii itti of kennuu hin qabdani. Kanaaf yeroo fudhachuu qabdu. Namni kun na jaalata moo nan jaalatu? Sirriitti xiinxaltanii itti yaadanii itti galuu qabdu jechuudha. Kanaaf namoonni akkasii kun yeroo dheeraaf isin waliin turuu hin danda'ani. Wanta barbaadan sana gaafa argachuu dadhaban isin gatanii deemu. Akka kanaan jaalala dhugaasaaf sobasaa adda baasuu ni dandeessu jechuudha. Kun immoo jaalala dhugaa fi dhugaa hin taane akka isin adda baaftaniif isin gargaara jechuudha. Kanaaf shamarran suuta yoo jette, shamarran obsa yoo qabaatte wayya kan nuti jennu. Suuta jechuu keessatti wantoota hedduu adda baafachuu dandeessa. Suuta jechuu keessatti wantoota hedduu beekuu ni dandeessa jechuudha.